waaqayyoon kan jaallattan nunis kan isin jaallatu maatiiwwan fayyisaa addunyaa luba keenya kabajamoo luba liqasiyyumaan takasta akkasumas diyaaqonii keenya maatiiwwan waaqayyoo hundi keessan akkam bultanii akkam jirtu akkam yoo nageessan maqaan waaqayyoo keenyaa dhalootaa amma dhalootaa bara baraan kan galatoome nuuf ta'u akka baay'ina cubbuu keenyaa akka dadhabina foon keenyaatti utuu hin ta'in akka arjummaa isaatti nu eegee guyyaa kanaan immoo nu eegee guyyaa qulqulluu Phexros qulqulluu Phaawulos ittiin kabajlee sooma duukaa bu'ootaa isa hiikamu guyyaa irraatiin kan nu ga'e waaqa keenyaaf galanni isaaf haa ta'u. Eebba wareegamtoota kana Phexros Phaawulosiin hunduma keenya nu haa eebbisu. Egaa guyyaa har'aa wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 15 eegalee dubbifamee jira. Wangeela guyyaa har'aa akka dhageessanii mata dureen barumsa keenyaa guyyaa har'aas oolota koo eegii kan jedhudha. Oolota koo eegii inni kun qulqulluu Phexrosiidhaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan kenneef adaraa kan itti kennedha. Waa'ee uummata kanaa waa'ee maatii kiristaanotaa kanaa akkamitti eegamuu akka qabanu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota 15 maatii kiristaanaa 120 jiranuu Phexrosiidhaaf guyyaa kana akkaataan itti kennee dubbisnaa jechuudha. Sababni isaa Phexrosiidhaaf immoo kan kenname amantii cimaa ati bu'uura hin sochoone kattaa hin sochoone ittiin jedhee takattaa kanarratti mana qulqullummaa kootii nan ijaaraa humni seexanaa humni diiyaabiloos raasee kuffisuu hin danda'u gatii jedheef Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti kan ammoo sababni jedhameef namoonni ilma namaatiin maal jedhu eenyu jedhu jedhee gaafatee booda namni waan baay'ee jedha isinoo maal jettu jennaan ati Kiristoos isa Waaqayyo ilma Waaqayyoo jiraataati ittiin jedhee dhugaa baanaan kanaafuu furtuu mootummaa Waaqayyoo siifan kennaa jedheen Phexrosidha. Phexrosi Phaawulos akkaataan waamicha isaanii garagari kaayyoon ittiin tajaajilan garuu mootummaa Waaqayyooti. Kaayyoo tokko waamicha garagaraatiin gara kaayyoo tokkootti namoota dhufaniira jechuudha. Phexros wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 18 amma 20 irratti qurxummii qabduu ture. Hojii isaanii duraanii utuu waamamin dura qurxummii nama qabaa ture. Kiyyoodhaan qurxummii bishaan keessaa baasee nama qabaa ture akka ta'e argina jechuudha. Phaawulositti immoo ala deebinu qulqulluun Phaawulos kiristaanota faana bu'ee hidhuu faana bu'ee adamsee qabu mana jarri walitti qabaman kan gubu nama turedha jechuudha. Phaawulos immoo kiristaanaa kana adamsaa ture jechuudha. Kiristaanaa balleessuudhaaf inaaffii Waaqayyoo isa qabee seera Musee sanaan egaa isa baratee jira. Waanan baradhe halatti barumsa kan biraa dhufee jedheetu namoota maqaa Kiristoosiitiin walitti qabanu kiristaanota adamsaa ture jechuudha. Gati kana utuu adamsaa jiru qulqulluun Phaawulos hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 3 kaastanii yoo dubbistan akkasumas immoo boqonnaa 9 lakkoofsa 1 kaastanii waa'ee Phaawulos yoo dubbistan gara biyya Damaasqoo jedhamtu utuu kiristaanaa adamsuudhaaf jiraangoo qabanurraa xalayaa qabatee utuu deemaa jiru karaa isaa irratti Yesuus Kiristoos itti mul'ate humna isaatiin lafatti kuffise. Ija isaa isa foonii sana beekumsa isaa isa foonii sana jalaa jaamse. Gaafa kufee jedhu sagalee tokko immoo dhaga'e. Saa'ol Saa'ol maana na adamsitaa jedheen maana faana buuta maana ari'atta jedheen sagaleen tokko gubbaarraa dhufee Saa'ol
Phaawulosin usun jedhamin dura maqaan isaa Saa'ol jedhamaa ture. Yeroo kana ankanan si adamsu, ankanan si ari'u, ati eenyuutti jedhe sagalee sanaan. Ani isumati na adamsaa jirtu Yesuusin aatti jedhe. Yaa gooftaa koo jedhe anuma sana amane. Yaa gooftaa koo maal ajajamu maal godhu ree jedhe immoo jaame jechuudha anuma sana. Iji isaanii foonii hin jaame arguu dadhabe. Waan gochuu qabdu Simoon kan jedhamu jiraate inni sitti agarsiisaati gara isaatti deemii jedhe. Namoonni naannoo isaa jiran sagalee sana dhaga'anii na'anii hirrifatani. Nama ija jaamaa kana iji isaa jaame kana qabanii gara inni barbaade geessaniini. Iji foonii beekumsi foonii inni ittiin kiristinnaa adamsu kiristiyaanota balleessuudhaaf deemu sun jalaa jaamee dukkanaa'ee dadhabee kanaan booda nama haaraa ta'ee kan Kiristoosiidhaaf morma isaa kennee amma du'aatti amanamu ta'ee jechuudha. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Gara isaatti booji'atee deebisee jechuudha. Kiristiyaanota duukaa nu duukaa Waaqni akka jiru kanatti amanna jechuudha. Inni nu wajjin hin jiru Waaqayyo keenya cimaa akka ta'e kanatti amannaa jechuudha. Asala dhufnu Waaqayyo ergamoota isaatiin hunda keenya akka eegu naannoo keenya buufachiisee akka nu eegaa jiru amannaa jechuudha. Kanaan booda qulqulluun Phaawulos illee wareegama guddaa wangeela Kiristoos dabarsuudhaaf, babal'isuudhaaf, barsiisuudhaaf waan guddaa kaffalee akka jiru seenaa qulqulluu Phaawulos keessatti illee arganna. Amma dhumaatti akkamitti akka inni cime akka inni qormaata foonii kana akkaataan ittiin qormaata sana keessa darbe gara kanaan arganna hubanna jechuudha. Ala baay'ee qabsoo gaarii qabsaa'eera, fiigicha koos xumureera, amantii koos eegeera jedhanii namoonni baay'een lafa awwaalarratti barreeffatu yoo argitanii jiraattan. Inni kun qulqulluu Phaawulos ergaa gara Xiimotewos ergeessa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti isa jirudha. Qabsoo gaarii qabsaa'een jira jedhe. Qabsoo gaarii amma namoonni tokko amantiidhaan qabsoo keessa jirra ala jennu maa inni qabsoon kunii jedhu qulqulluun Phaawulos ergaa gara Xiimotewos boqonnaa Xiimotewos lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti qabsoo gaarii qabsaa'een jira jedhe. Qabsaa amantii jechuudha. Qabsaa amantii isa meeshaa dhukaasaatiin qabsaa'an otoo hin ta'in isa yaada ciccimaa ala sana immoo filoosofaroota addunyaarra jiranu yaadi isaanii kiristinnaa kana qorachaa gatii tureef isa kana qabsaa'anii keessaa Kiristoos ilma Waaqayyoo jiraataa ta'uusaa sana akkaataa ittiin ibsamu kan akka ibsineef immoo qormaanni adda addaa alatti dhufu qormaata sana hundumaa akkaataa ittiin mo'ate sana agarsiiseetu gara Waaqa isaa isa tajaajiletti deemuudhaaf ala ga'uyyuu kana kaa'e jechuudha. Qabsoo gaarii qabsaa'een jira, fiigicha koo xumureera, amantii koos eegeera jedhe qulqulluun Phaawulos. Nu yoo eessa jirra? Har'a kan jira yaadannu qabsoo isaanii gati qabsaanii fi qabsoo amantaa. Phexrosis Phaawulosis qabsoo amantaa isaanii qabsaanii jiru jechuudha. Phexros al-sadii gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosin ganee ture. Ala guyyaa jimaataa Iyesuus Kiristoos qabamu sana wangeela Luuqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 61 amma 62 irratti yommuu argitan Waaqayyo ilma isaa tokkicha Iyesuus Kiristoos dabarsee alanni kennu Iyesuus Kiristoos ala kennamu sana namni tokko illee isa wajjin dhaabbachuu dadhabe. Na jaallattaa itti jennaani hundumtuu si jaallannaa jedhanii. Natti fakkaatu akkasii na jaallattanu jennaan yoo du'allee barbaachise anamma du'aatti si jaalladha Phexros jennaan akkanuma argeeni Phexros utuu halkan kun hin bariini halkanuma kana keessatti yeroo sadii nagantaatti jedhee yeroo kana gaafa qabanii isa deeman guyyaa fannifamuudhaaf murtiidhaaf geessanuu sana ati namicha kana wajjin turtee gaafa jedhanii lakki anoo san beekuu jedhe qorri dhanna isaa rifachiisee bulluqa barbaada abidda qaqqaammachuu dhaqaatiyyuu qorra sanaa jedhee bulluqa argachuu jedheetu
dhannasaa isfachuudha jedheetu gooftaa isaa Yesuus Kiristoosiin gane. Haasaan kee beekamaati Yesuus Kiristoos wajjin turtee jedhanii lakkii waan isin jettan nama kanan hin beekuu jedhe. Uffannaan kee iyyuu beekamaati isaa wajjin turtee jedhani sadaffaa lakkii an nama kana iyyuu hin beekuu jedhe. Jara keenya haasaan keenya hin beekamaa laata Yesuus Kiristoos wajjin ta'uu keenya. Haasaan afaan keenyaa ba'u Yesuus Kiristoosiin kan namoonni nurraa hubatan godhaa laata? Moo jibbiinsa, lolaa, adda ba'umsa waan Waaqayyoon jaallanne haasofna moo afaan keenyaan jechi keenyi afaan keenyaan ni ba'u gaafa haasofnu akka Kiristoos nurra bulee isa addunyaadhaaf kennaa jiru sanatti ibsinaa laata? Haasaan kee beeksisaa jedhame. Uffannaan kee beeksisaa isaa wajjin turtee jedhaniin namni Kiristoosiin wajjin ta'e Yesuus Kiristoos wajjin ta'e uffannaan isaas naamusni isaas hin beekamaa jechuudha. Uffannaan keessan Kiristoosiin uffadhaa jedhe qulqulluun Phaawulos. Jaalala gatii ta'eedhaaf, isa rakkate kan gaddu gatii ta'eedhaaf, isa dhukkubsate kan gaddu kan fayyisu gatii ta'eedhaaf, lafa murtiin jalaa dabee jiru murtii dabee irratti namoota murtaa'aniif dhaabbatee kan bilisa baasu kan falmu gatii ta'eedhaaf nuyis Kiristoos ala jedhamnu lafa murtiin irraa dabde sana murtiin nama kanaa jalaa dabdee jirti. Haqaaf dhugaan hin jirtu jennee haqaaf dhugaa sana dhaabbannaa laata? Isa beela'ee jiruuf dhaabbannaa laata? Isa dheebotee jiruuf dhaabbannaa laata? Isa ajjeefamaa jiru seeraa heera malee ajjeefamuuf dhaabbannaa laata? Kiristoos nu duukaa jiraa hojii keenyaan adeemsa keenyaan kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Qulqulluun Phaawulos qulqulluun Phexros dhugaa kana qabaniitu rakkinaaf gidira baay'ee keessa darban jechuudha. Kiristinnaan abbootii keenya abaabilii akaakilee karaa kiristinnaatiin ala waamnu qulqulloota jara kanaa wajjin akka eda'amnee eebba isaanii arganne nu illee akka isaanii akka cimnu jechuudha. Waggaa waggaadhaan gaafuma guyyaan Phexros Phaawulos jennee maqaa isaanii waamuu duwwaa miti. Nu isa akka isaanii cimuudhaaf jabaachuun nu barbaachisa jechuudha. Nu jabeessi yaa Waaqayyo amantaa keenya nama dhumaatti jennee qilleensumni tokko ala dhufee jedhu waanumti tokko lolli tokko ala dhufee jedhu maali utuu manas dhaquu dhabaadhe utuu mana achi ga'uu dhabaadhe utuu mana hordofuu dhabaadhe utuu kana gochuu dhabaadhe jennee kan miilla keenya boodatti harkisinu jirra jechuudha. Kanatti seexana gammada malee Kiristoos kanatti hin gammadu jechuudha. Gaafa qormaanni tokko dhufu kun ana duwwaa irratti miti. Jara amantaa keenya kana cimanii asiin ga'an irratti illee qormaan akkana ture. Bakka dhugaan jirtu yoomiyyuu qormaan hin jira. Kijibatu jira. Isee kana mo'adhee tamin iyyuu cimee dhaabbadha jechuun nu barbaachisa jechuudha. Qulqulluun Phaawulos kanaaf qabsoo amantii kootii raawwadheera jedhe. Qabsoo gaarii qabsaa'ee jira jedhe. Qabsoo gaarii qabsaa'aa jirraa laata nuyi. Haqaaf dhugaadhaaf qabsaa'aa jirra. Waan Waaqayyo jaallatuuf qabsaa'aa jirra. Wal beeknaadhaaf murtii dabsaa jirra moo gatii walitti siqnuuf gatii wal jaallannuuf murtii dabsaa jirra moo haqaaf dhugaa walitti haasofnee haqaaf dhugaa baasutti jirra? Inni kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Maaliif dhugaan Waaqayyoodha. Dhugaan ilma Waaqaati akka sabni keenya jedhu dhugaa yoomiyyuu ala arginu dhugaa bakka mul'atte sanatti bira dhaabbachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Sobaaf kijiba immoo ala ta'u sobaaf kijiba sabantirraa immoo of eeggachuun immoo baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Gatii kanaatiif Phexrosii Phaawulos qulqulloota gatii ta'aniif karaa adda addaatiin illee waamaman malee kaayyoo isaanii fi galmi isaanii hojii tokko ture jechuudha. Galma tokkoof hojjetu turani jechuudha. Mootummaa Waaqayyoodhaaf namoota qalbii jijjiirrannatti waamuudhaaf. Gatii kana ala jara dhageenyu nu illee qalbii keenya jijjiirrannee amma dhumaatti qormaata amantaa keenyaan nutti dhufu jabaannee keessa ba'uutu nu barbaachisa. Egaa kan Phexros kan Phaawulos seenaa isaanii utuu baasnee seenessinee baay'ee baay'ataa eebbi isaanii hunda keenya irra bulee haa jiraatu. Kanaa ol akka hin deemne isaatiin nu daangessaa. Akka Phaawulos akka Phexros amantii keenyaan cimnee mootummaa isaadhaallee akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Eebba isaaniitiinis hunda keenya nu haa eebbisu.